ganti. Maal jirta? Adees. Yaa malte. Maal jirta? Nagama qabda. Kan wal. Waa borodeen si dhufeer. Maal isaa waatis maal lanyata? Indageessu. Maal indaga maal lanyata? Ganti jee hoggaan ol seen naman dubbiftu. Seeni taayiree na dhiisaniiti. Yaa arjiyya. Bara. Urjii na dubbiftu maal? Urjii daree urjii urjiitti naasoo jira. Maal jettaan urjii na maal galte? Niga. Jaasaa barriyaa tokko talaa na dhufee bara siina jeeqaa. Niin dawwalanis. Maalin beekaa? Urjiitti yaasa taajaa urjii. Urjii lafaa seensaa inni wallee. Miskool natti goote guyyaa ani. Burqaan oolaa maal jettaa? Jiruu maal fakkaata? Battee wallaa. Hello. Burqaan agarra. Aduyyee qashti akkami? Aduudha. Nagaami. Aduudha. Yaadu. Aboo anis Maali? anis urjiitti naasoo jira bara. Urjiitti naasoo. Wallaa. Maalatti namni dura? Duraanitti ni midhaan ayyaa paleessa. Maqaan dhahin. Hello. Aduyyeen jeeniin anillee urjii jeemuti usiitu itti haasa'e. Fides. Maali? Wal beekarree achatti yoo wal gaafatayyoo. Hai. Sabitu. Eega. Ati bari mootu aduurra fujjirti maaliif irrii baafata urjiin onlaayina jirti. Guyyaa wallolle guyyaa gartee nama soomanaa hin gubinii hin dheebosinii jeetiin akkasitti bilbila irra cufte. Hayyee. Sanbooda miskool laggoote. Duba irrii baaftaama. Araarfatuuf. Aduun silaa guyyaan onlaayina jirti malee halkan urjiidhaatu onlaayina jira. Bilis atis maqaan dhahini anis maqaan dhahu siitoo itti haasa'e dhageesse. Bilis shoo. Egaa. Urjiitii. Maaliif Lakki mucaa saahiba qiyyaa dachirra jira inni. Ganni. Isaa waliin dhufnee akkasitti barra. Waan biraan natti haasa'u jira sanumaaf dhiifama. Dubbatanii hoo? Jaala. Salaam alaikum. Jirtanii? Jirtanii? Nagaa fayyaa. Alhamdulillah. Maali biizii jirtanii kam? biisi usteetu moo teessan? Maali? Maali biizii ni godhata? Taayiroo siiti ati. Acha ibada. Aduutti naasa'u jira. Aduu. Anillee urjiitti naasa'u jira. Musaa ajaa'iba. Urjii fi aduu. Inni aduutti haasa'u Awwa jira. warra lafaa kanaa xiqqoo nu rabba. Warra lafaa dhiibsanii harsamii kutan jechuudha. Maal kun irra teekinooloojiidha dha. Ajaa'iba. Warri lafaa kam ta'u gosa Amitti maaltu nuti hiree nama biraa yoo isin. Guyyaa gaas ramadaananiin siin lole yaa badhiifama. Ajaa'iba rabbi. Anoo gamaa ta'u. Nam dawwala dhadhee nam qaban illee ni barreeffaman baatiitii jibraa dhufee bara abbaa fayya. Baatiidha. Ajaa'iba baatii hali gobanee qorishan. Aduu fi. Nama akka Irrii baafas. Urjiin onlaayina jirti. Baatiin illee onlaayina jirti. jeeru. Achuma taa'e maqaa walitti hin dhoofnu. Sitti haasa'e Dubbatiin ayyee. Maquma hin ta'e. Egaa. Hello. Egaa na beeman. Baatii biyya. Aboo baatiin jee. Ayyee ashtika. Wayi numan siyaati wayi. Naga qabdati. Wayi numan siyaati kashtiri. Nagaa. Wallee takka seeferu wallee takka guyyaa cidha keenya. Wayi siyaada kan keetii warra kalma wala garreessan. Khaliyaati gobantii godhatti guddattee deemsan silaaliitiin mara. Dhibbatti kan waraabeetiin yuuspii isa buteenidha. Seeferu. Dhaggeeffaru sina beera. Nai naamsa nama lamaa jira. Gulii lamaan takkaa jira. Guyyaan eeggannee hawwiin guddaa har'aanu taphaannu waliin gammadna karaa wal garuu wal sossodaachuu. Saba maal godhu? Ramadaana bar. Ramadaana. Ansi dhibba guyyaa cidha Ramadaana sirba barri si gaammaan tanuu dandeenyu ramadaanani. Hayyee akkas taanaan hayyee umariidha beekala. Yaa jalaa balbala teessa jirra. Baatii diin dubbisanii hojjetan. Baatii ramadaanaatiin kun. Ayyee ramadaana. Siyoonni wallisa jee ramadaana usu jaa. Baatii jaa wayi baatii. Barsiitu barsiitu kan jeetti lulu jira. Dhibeeta warree lafaa kun cinqii qaban. Nuti amma cinqii warra lafaa kana dadhabneetiin wanni urjii yeesanii toosii dabaluuf cinqii warra lafaa kana dadhabeeteera. Ni beektaami? Sirraan beekaa. Egaa fateesi. Mirqaana wallaahi kan amma jirraa kun jiruun bareeddudha. Egaa. Haasanii eegala. Asitiyye. Mirqaana egaa maaltu jira ta'eeti nagaa rabbiiti. Mirqaana waa hundi nu nagaati. Kami waa nagaa waan. Dansa wallaahi bareeda. Okay, hayyee botaan si bilbila. Botaan si deebisee si bilbila. Botaan si bilbila.
Gidduudhaan wayiin si ergaa okay? Amma na Giftii wayii. Yoo fedhe footoo kiyyataa yoo fedhe giftii wayiin ni jiraame waan akkasii si erga. Okay. Aduun irraa usnee appresso viidiyoon bilbiltaa duuti. Aduuni. Warra madaala kana ni jira jennuun irraa dhisire anu irratti hin jufe. Anu irratti hin jufe erba. Simbaan. Maal jettaa? Dirree cufee ni jira. Duuba akkam gootaree Ni deebisaaf. Maal deebisaa? Siboo kunuunsa kunuun achi dhaabbatee tumte. Hagana reem naa saa kana hundi kunuun sittuma jira. Awara madaala lafti tu madaala qotta awara pi kana wala nama dhaabbatu dadhabe. Reefuun tana yaaboo Siboo kunuun kan majaabe. ifoona akkamiyoo Odisa nagaa qabda. Simbaan. Warra bashina awara madaala. Anu irratti hin jufe irratti jufe tumte. Awoo hirriibaa si kaasee gaa yaaboo adiyyee ifoona naa godha. Aduu ni baati. Yaa samitti waan hafne warra dachii akkuma fedhe akka rabbi godhe waan taadha warra samiidha warra dachii. Galatama. Inni baati. Waan xiqqaa badda saa. Lakki warra lafaati. Gisee hundi anilleen warra lafaa dhiisee akkasii jedhanii. Ni beektaa bara tuyyeeti ni beektaa bara. Warra lafaa aduun tanuma akkanatti soomana kanaan oowwa kanaan dheebuudhaan nama keenya fette tana warra adis. Adis waa jirtu dubbadhee darabbitti hafanii. Adis. Namni maraatellee gaa lafuma tana jira. Kanatti kaabbadhee. Amaluma isaati habaja haasa'uun. Aduun tanuma soomana keessa maaliif nama keenya raawwatan maal? Oowwa kanaan fette. Baati. Ahuun gadi buusu deemaa bara. Isa gabbuufta. Tokkittiin gabbuusu deema bara. Namni ananii qarraa gabbuusa nuti aduudha seertee samiirraa gabbuufnaa bara. Anilleen bara urjiin gabbuusu deemaa si qofaa gabbuusa. Akka battee gatiisii mee? Koo daqiiqaa shan siifin deebisaa tuyya. Anilleen urjiin gabbuusa. Ati aduu gabbuuftaa inni. Inni waan leessa keessa gabbuusa mool baay'inni. Thank you. Ingiliffaan achii dhufe. Tiyyam beektu afaan arabaa beektu. Gadi buusu deema. Lafatti boo. Anilleen gadi buusare. Dhaabbatu gosoota Maali? Ati aduu. ajaa'iba. Warra namaa Keessummaa akkamii dhufe? Kunis walqoon qabnu. Nu aboora dheeduu dhufe. baatii Jedha taa'e. Yoom gabbuutu yoom si irratti jira Anis guyyaa beektaa walirra. amma dargabtu. Hello. Isa dhiisii make slowly man. Waa'ee goonaati. Akkamitti online na itti sama sana halkan yaara kan Yoolii sama hawaati jira. Naa jecha haatee. Warra achuufemeeti. Ajaa'iba. Warra achuufeyo. Awoo. Warra achuufeyo. Boo keessummaan jirtu irratti ramadaana. Ayuube. Oye, gashtiye. Baatiyya mee daqiiqaa xiqqoo lamaa fi sadii naaf fayyadu siif hin deebisu. Ramadaana ammoo. Yoolii isaa bakka waan agaawutti deemu fakkaatu mee qofa. Siboo wayiin na dhibe. No wayiin na dhibe. Maali yoo? Weenu sadeen kana laala. Ayyee. Baatiin tun baatii ramadaana dabalee sarki. Sa'a baatiin tun baatii ibaadaa godhanii rabbii fi kadhatanii. Jirru soomana sitti jiru. Aboon baaris osoo wanne kana hamtu nurali. Sa'a tana keessatti jinaajana leelawwana haran. Atis anis jechuudha. Kan fakkaatu illee hedduu bara. Beektaa? Feesbuuk biratti. Mee feesbuuk firendii nama kuma meeqan qaba. Nama kuma lamaatu onlaayinaa tataa. Hundi jillaa akka kiyyaate jechuudha. Feesbuuk irratti illee firendii. Astaghfirullah. Duuba nuti yaa. Meelaala baatii kanaan jalleen nuti jiru. Warra lafaa dhiibnee warra samii jechuudha. Aan urjii inni aduu ati baatii. Warra lafaa kana waliin geenye jechuudha beekadhu. Baatii ramadaanaa tanaan ibaadaa dhiibnee sa'aan hiriyaan teenya rabbi qalatu. Toobatti itti deebtu. Anis lubbii aboon jallisin jallina jirta. Maali beektaa? Warra lafarra. Jallisin jirtu inni hoo. Warra lafaa jedhamne warra samii nu wayyaree isaan nuuf ta'e tamitaan. Warra lafaa afaan itti wallaalle. Wallaalle jirra. Warra lafaa afaan itti wallaalle. Galgalaa ganama hirriiba itti dhabnee jenneeti afaan itti wallaalle. Warra samii
samii Aduu wayyaa kiyya. afaan itti Eebban beektan aduu eegalee booda nagaan irra. Waaduu footee ol guddifte laalin booduun tan nama ramadaana qabu asitti ibidda waaddeen ofittee deemu dhalaan himate. Haa gubdu. Radisi hoo. Waatiin xiyyaa jiraatu yeroo qabbana ishii ilaalu yeroo isheen goobanti ilaali. Edaa Guyyaa fakkeenyaaf kudha edaa. shan fakkeenyaaf amma edaa namni beela akka jirutti ilaalaa bule. Anuun jenne hoo. Waan Urjiin guyyaa heddummina jala ana nyaatan jeetiin barreessiinsa Waan ku jira. Anuun jenne hoo ha urjiin akkana ta'e heddummina eefan biyya tana dhufeen urjii samii irraa dhabee malee biyya keenya gaafan jiru jechuudha. Ayyee. Baay'inni samii urjii tana samii tana reertu jechuudha. Ilmi namaa kan lafarra jiru akkas hin gahu. Anuu Dhugaatii akka foon akka waan ta'e kaabbadee akka guddistee faarsitee. Si waan hin jiru. Gaafa biyya jirru urjiin tun hedduu jira hedduu warras. Amma eegan biyya tana dhufe inuma nagarree maal eessa kuttise? Urjii samii irraa hin agarree fa biyya. Nagarree fa biyya tana dhufe yaadu. Anis dhabeetiin jira reemuun sanan siimee bara. Garuu Awwa takkitti biyya malee. qaamati yeroo amma alama qaamataan yoo dhiisnu deebuu qabna. Wala magama maaliif hin radisi moo? Urjii takkitti biyya malee dadhabamtee odaamtee tiyyanii jirti. Amma dawallee fi in front of you. Now, right. Anis amma dawwaleef garuu san teetuun kanaan gaafa qaama dhiyaate Inaaf baabooto. si kan hin jiru. Jana januu kan keessi arge eenyu kaasii godhame. Gatiin buusu jira gaafa siin gabbuuteen godhadhare. Haga gadi buusu jirtaa jiru. Egaa samii irraa hanga buusu jira bira hojii. Hangani joo. Ati ona kaa godhattee. Ni kaan godhan. Godhatta. Inni siin godhame. Torbaan booda waliin torbaan tokko boodatti walii baalan. Sabaan dhaqqootatte eessarratti. Jechi. Gabbuutii siinis. Jechirra gabbuuti. Ani fedhi. Sidaa tiyya qofaa miti taga buu deemtu. Ati hoo. Dubaanis gatiin buusuu deema. Gabbuutiin asin kaa godhan yeen deema. Akkasiin walii galee naaf fiini. Akkasii walii galtani. Duuba hundi gabbuute. Atis aduu urjii gabbuute. Inni aduu buuse ani baatii buuse. Maaltu godhate filaata? Ati santu sadi beemi. Tundinu samii irraa gaggurree eenyuun lafa inni kaanu godhanne achise beeki. Tani haala lafatti. Anaan nama isinii godha. Teetiif immoo teetuma qofa moo teenyas. Ee teessan illee anaan nama isinii godha gartee dachii tana irratti. Nama waa garee qabda. Ee gabbuusaa'ee Eenyu. ni jiran. Doktar Maksuur fa'aa jiran. Shema sooro. Ee Onni kaayisaa nama. hedduu jira. Nama loo. Sanirra moo sanirra? Simba. Si wayin na dibe. Gabbuufnee jirraa bire. Lafa gabbuufnaa jennee barne kaa lafa godhannaa jenne. Eenyuun nu godha soddaan keenya eenyusa. Giftii bareedduu kana kan uffatte. Wayita isiin na ergite. Ani urjii ni kaan siidha. Ati urjii ina kaa naa. Aduu ni kaan haa'e. Akkasitti footoo Giftii na ergite. Aduu yeroo mataa si godhee bara. Nuti jeshinti. Atis lee urjii naa gootaa. Bakkoo yaa. Eenyu godha. Jee aduuti. Eenyu. Giftii. Giftii maal. Na ergite giftii. Way ergite. Himoo moo baay'ee bara. Kamulee asii. Maal. Coba kan. Ergeerin jiru giftii. Nagee hoo siima. Aduu isaa binne kaa godhaa beeki. Inni urjii naa godha. Ati gabbuufne lafa moo gahu. Ati eenyu sii godha. Ajaa'iba. Ajaa'iba maal. Oh argadde argadde. Wanni anis nama naa godhu. Waliin na dhibe. Gabbuusuu keessan kun argee hin jiru. Lafatti ni haa godhannaa jettan. Jenne boo illee ammaan tana mataan nyaatini. Atilleen jette. Wanni kamti kun hin jiru. Wanni kana kana jedhamu kun hin jiru. Ni kana kana jedhamu kun hin jiru. Si jibbite. Yoo dhiifnee har'a bideemne irra wayyu. Bulook si goote abada. Anumaa godhuu deemaa nurraa jettan duratti hin godhaa. Maaliif beektaa? Akkamitti waan rabbii dhiifnee diina rabbii dhiifnee soomanaan teenyee lafarti waan dila lafarra rabbii uume sana dhiifnee samirratti waa kajeelamu. Amman biloo godhee yoo isheen yoo ilaa. Wallaahi rabbiin tanaaf nuumne ni dhageessani. Ayata isaa kanatti waan jee dhageesse wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduu jee. Rabbiin laal jechuun maal beektaa? Waan isin khalaqeef jeen akka na abbatanii fi jinnii fi insi waan inni khalaqeef yoo dogongoree sirriitti naa sirreessaa isin tanaaf nu uume nuti lafatti dhiibnee warra lafaa kana hundi jira jennee finneet deebinee ammas warra samiitti ni gabbuufnaa jennee aduu fi ji'a baatii kana janaa jennee buusne inni itti jira. Mee maalli jira mee ofaa yaadana bulee mayi.
amma yaati biloo godheetin jira isinis Ibrahim blog godhan. maaliif beektaa Wallahi sitti hima. toobachuu qabna Wallahi. tuu lallaahi toobatan nasuu haajee Wallahi. nuuf araaram rabbiin qabu Waa keeti. Meelaa jallinni xiyyaa kan ta'e xiyyaa kana. Amma waan jedhan as keessatti. Waan jini jaan kaasan. Addunyaa kanarratti maaliif rabbiin nuume waan jedhamu ani sirraan fadhee ati sirraan fadhee jechuudha. Ibrahim blog godhan dura. Wallahi. telefoon makanaa cabsina godhee bara Eh? mee qotaa ergaa fanna Ayee. sii kaayyanaa jennu kun urjiin dindeetun sama samii tana moo fi akkamii Radisoo. Maqaa turte malee maal tasaanii aduu sila gudduma rabbii moo tana Dhugaa Aduu jirtu. sanuma. Sirma. ani garuu dhageessa Aduun samiraa nama jaalala jedhamtu jirtu. yoo jaajamtu jirtu tariina lambaloo kun godha jee kajibu tun baatii miti beeka baatii biloo godhuu hin danda'u Kaayiroodha. baatiin rabbiin uume tun biloo godhuu hin danda'u tariinaan biloo godhu tun dhugaan dubbadha Kaayiroodha. Kaayiroodha. kaayiroo jirti Kaayiroo jirti. Biloo godhe. biloo godhe Bisa gargaa. Gadi malee. Anturaadu South Africa keessaa immoo darban jirti. Wallahi. ati sidan deesee eessittanisi Ijjita mattaame. Dhageertu isa. Haa darban jirti yaa. Tadarban Tadarban jirtu South Africa irraa afaan Oromoo dubbachuu galte. Abaaca. Abajaa. Barsiise. Yoo kanuma laamaa jaa ittiin afaan beekan gurumaa sana Yung gulma marsin lagi. Sumba. Kasi gaya. Ini kan. Dhageessa. Karaa rabbii kanarratti wal qabuu qabna beela. Dua kali. Akkuma temma karaa nu deebista kana gartee. Waa deebisa siif. Anis jana jana atis jana jana leela wana haara naadati. Oh, ana raboot. I promise everybody man. Oh, wallahi promise asi sana. Jana jana waan jangate. Ara ibaadaadha wallahi. Oh, jireenya addunyaa kun irratti. Oh, Aboo ani garuu sabbari waati shakkii duraanu. Ati liisuun mala. Shakki. Ayyee urjiyyee. Akkam nagaa qabda. Fayyaadha.